waraana bosona jiru balleessisiisuudha. Jecha addunyaa tana gubbatti hin jedhamne alaabaa abbaa feeteetu uffataa miti. Ilmoo Oromoo tokkoon alaabaan uffatin jechuun mi akkuma haasawatti. Hin uffatin alaabaan ta Oromooti bare. Alaabaa ilmaan Oromoo dhiigatti dhangalaasee bare. Alaabaa san bar qabsaawee qabate malee mana keessa taa'ee hin qabanne bare. Hinjifannoo isaatiif alaabaa ol qabee bare. Oromummaa keetiin hin boonin jechuudha. Alaabaa ta'een uffatin jechuun Oromummaa firraa mulqi jechuudha hiikni isaa. Joar alaabaan uffatin jechuun Oromummaa ta'ee firraa mulqi ati Oromoodhaan miti jechuudha. Oromummaa ta'eetiin hin boonin yookaan Oromoo isin alaabaa ta'esan ni hin boonina Oromummaa ta'esan firraa mulqaanu jechuudha. Kun asiin osoo hin taane asiin nu qaluudha. Yoo qabsoo karaa nagayaate atis kagale kaafaa'oodha. Mataan kee warri biyya jirtu hundi ammas qallaba mootummaatiin jirta. Kaafaa'oodha ta'uu qabda. Warri karaa nagaa qabsooytu guutuun kan kee Jawaarii hojii kaafaa'oo taate dhaabbachuutu sirra jiraata. Qabsoo karaa nagaa takkittiidha barbaada. Sii ta'uu baatti gara qabrii keetii qaceelta. As gubbaa teessee garuu dhaloota nuti dhiigaan jaarre dhaloota kee diidee biyyee nyaachiftee fiixee dhaloota kiyya eebbifamaa tokkummaan wajji deemu kaniin hogguta hoggaa rasuula harkaa tuuxan lammata jalatti cichee jaarradhu. Dhaloota miidiyaa gubbaa waa hunda dhiisee itti beetti maraataa ja'ane. Dhaloota Haacaaluun guyyaa adii itti gorra'ame. Dhaloota Mahamad Amiin mataan irraa gorra'ame. Dhaloota Abdii Jabbaar itti gorra'ame. Kumaan taphni itti qofe na harkatti laaquu. يا أبو في إبليس ربيك يا مفرت السنين كن جوهري متي دبيتش نو جوهري ميتي فكتنا ميتي بين قدولا فكتنا في نجام نيسي دبينتون أكما داخل سكايني دبي جاراتين دبينا إيدي دالوني أراكن والفتئة درك أما تلومني قد جارة أمس دالوتا برو دبيتنا والنياتي سوراف كان حبك عالمي مدى سبا جدو كايني دو داغرا سبا أورمو قدني قبرو ما جلت تيكو بسوراف دالو تبروتي فكجامي دبيتش ألابان كابتين جامكو أورمو فلسطيني في إسرائيل ولتي قدولا إلمان أباتو كور في التيمتي إلمان زاكي في إلمان أسماء إلمتي إلمان إسرائيل إسلاما في مسلمة تتقودني كايو إسانيتي كايون كن كان كلايساس جارة باقدار تواقو بطروتي الراس بلوتا خانا سنجاب سيني باني
arrageenye malee sanin dabara baadhannee jechuu keenya hooyi wanni kana dhiiga keenya nu danfisu bar wanni kana dhiiga keenya nu danfisu bar ija teenya waan beeynu dhiiga keessanii shanyii bar jollummaa teenyaan bashannannee moo maal agarre maal wanni kan qabne hundi isin irratti waan hojjetti malee waan takka waan ni balleessine takka illee san hunda dhiifne dhaloota kana jaadhe jechuu keenya abbootiin teenya wallaalummaadha jenneeti itti dhiifne jechuu keenya fuuneetti kennine kun Borana bareentotti Oromoo qoodu Islaamaa fi Kiristaanatti Oromoo qooduudha jechuudha wanni jira. Dhugaadhansi. Dhaloota kanarratti dhaloonni kun har'a waggaa facee dhaloonni kun dhaloota boruu facaasa waan ta'eef. Warra akka isaanitti waan biraatiif amanu wajjiini bilisummaa mijjeessan nuti immoo lafarraa nu kaasan akka bilisummaanitti. Yaada juuf keessaa qaba. Jaalattee jibbitee. Eenyumtinu mootummaan kan rabbii kiyyaati. Mootummaan kan rabbii kiyyaati. Bilisummaan saba kiyyaatis rabbii kiyya. Akka abbaatti soggaate waan gaarii hogganaan jettee malee waan hamtuu naan jettee abbaa hama obboleessa hama obboleessa godhadhu dirqaman qabu akkuma Nabiyyillaah Ibraahim abbaa isaatti fincileessa nama gabbarta jeeni ani sittiin fincila waan ta'eef akkanarra gabrummaan bilisummaadha. Oromoo walitti dhufuu eegale gaa. Injifannoo fuutanii ajjeeftan santu lammata lafaa biqile harabbiin biqilchee asiin salaawata buusu jiraa miti dhagaa iyyaama sitti fakkaate waan duute hoggaa rabbi naa kaasu Allah hoggaan jiru dhagaa iyyamu jira si fakkaataa sa fakkeessa iyyamutu jira si fakkaata sa Allah isini nu hayyuudha jee akkamitiin Allah jechuu sodaadha maali yookaan isin qajeelcha yookaan isin balleessa oo malamaa fi isa sitti yaamaa bare hoggaa dubbii tadhumaati bartaniin isa isinitti yaamuuf ummata kanarraa dhaabbadhaadha bare dhiisaadha bare ummata kana kutaa tokkollee hin tuqina isin dhiiga obboleeyyan keessanii ilaaltanii waan gubbarraa inni haasa'u namni tokko waan gubbarraa haasa'u dhuftee as naarkaan diigin jecha waan isitti haasa'u dhaggeeffadhu
matana no wisin dubbachuu jirraa miti dhaloota kana ilaa zalaalamitti nu harkaa dhabamsiisuu deeman